ላላ ሀደፋቴ ሞርማ ወለዱን ከሰም ቤክተን ታንጊ ፈያል ፈቲ ነማ መቀራ ጃለለ ሲቀበ ገሩ ፈታን ሲጋ ኢንተርቪው ረቲ ናሜ ቀራ ከጃለለ ሊቀበ ኢብሲቴ ጅርቲ ሜ ከነስ ከወል ይላልታ ወዛፍ ከድሪን ከነ ዱን ከሰኒ ቤክቱ ጋ ወለለኒ ሩገቴ በዴ ጀደሜ ዱበተማ ቱሬ ጀርስ ባህኒ ዴ ቢከነኒ ይዝሩ ዋይድር ቡማስ ጀለንም ድኑ እዩ ጀለ ተርበ መሰደት ወንድ ጀራዩ ጃለለ ሆዲ ወንከኔ ደደን ዲሮቼ ይጭቲ ጉዳብ ሄጅራጋ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شمركفوني هردفتوتاف كبجمتوتاف كقاليوان إجولي أوروموتيف مانغودوتا أكم جرت أكم نافست جرتني عافية أكم نسينجرا هرس فيديو كبراتي سني دي بيتنجرا أني كتالين كيسن فيديو كبراتي كبر دي بيتنجرا وبيكم مغير دوكنا guya awal tiri beejra akuma sin jaalala comment jiratina kenna jirtan imi harroon di kesan comment ina barreessun dagatina jaalala kesan yo oromo taatan comment barreessa yo kalamo haala dandeessanin haringe zona like gochun dagatina furidu bayan kalosho le damado kawama garta duaf gada do malesho le damato maltu alamina madabarta ambogu patan argesho le damato guru pela kula mauditu shake maluma gabdisho le damato kani jalamana mabo hada fati amma tanki geessu kanati jechaadha gide morma asakkas mul'atte jechaadha nama xiqqoo fakkaatti baay'ee haasi fati akkas gibbidaadha maaliif ispoortii hojjettee yeroo xiqqootti insurooftee tayyaadha akkasigaa kunoo isinii galee dubartoonni hedduun keessattuu dubartoonni fiiltariidhaan gide fiiltariidhaan tiktookii irra waan akkasii dhiyaatanii gaafa akkas qaamaan isin argine nama biraa wallahi zuma dukumati nama bira taatu sini gale ana mala baje namni hedduun na arga baka orosho isuma dukumati sini gale an filteri mana gin fayyadam miti sai ma di rara filterin bareedu dalalan ko durbuma qabdan an jadi gafan biya la kan dufu wallahi billahi turanna so banjiro wadir buma ina so jadi kaka dendure wada galen turo office media kan ratti so wada galen dure garu mojolere biya bato fi barumsa taafanis nitti mudufenna akkamitti akkanaan jedhe beektu guyyaa tokko ijoolleen asii dallaalaan kan kugennuuta ijoolleen shamaraa warra biyya arabaa dhufnu kifilii tokkotti walitti haramne jechuudha kifilii tokko keessa bulla jechuudha nuti warra shamaraa qofti jechuudha ijoollee 7 wayii walitti taane baa'amuma baay'ina ijoolleetiin fudhamee qabiyyoo taane kifilii tokko keessa walitti tarannee bulla jechuudha akkuma daangoo na akkasumatti jechuudha kibli tokko walitti nooranii yeroo jechuudha ammaatii koo malandee migaahonni meedikaala guutuu dhaqu gaafa jammaraa jechuudha naachmaan akkasitti mucattiin tokko immoo jirtu bilettiin dallaalaa jechuudha angu dallaalaan kan gunnuta garuu dallaalaan hedduu tatti gibbii sana keessa jiru jechuudha na gibbii sana keessa kan kireeffatanii ta'anu dallaalaa hedduu jira walii galanii hojjetu akkuma beektan dallaalaan hundinuu akkasitti achumaan dallaalaa jira dhiiraa keessaa dallaalaa dhiira lamatu jira asiin dallaalaa asiin kan koo gennuuta tilaayyuu isiin obboleettiin dallaalaa dhuftee obboleettiin dallaalaa dhiiraa dhuftee nu bira teessee jechuudha dhuftee nu bira teessee waayuu tuwaasuuf nu waayee durbumaas ijoolleen hundinuu iyyuu ijoollee torba saddeet hundi jaraayyuu jaalallee kootii waan kennee jedhani wallahi billahi hundi jaraa jaalallee kootii waan kennee dhufeedhani dhugaadhima himanii nuti shamara jenneetuma walitti haasa'arrannaa achumaan warra dhiiraa dabarfadhaa achumaan nuti warri shamaraa wal hundi keenya iyyuu himnee waan kan jaran taa'ee dhaggeeffadhaa olee garuu macarrashaa irratti dhufanii irra gaan achumaan qabaan jedheen annaa silumayyuu qabaabaniin qabaa jedheen akkamitti naan jennaan jaalalleen qabu naamin jedhee achumaan dhiiseera dhattee obboleettiin sun dallaalaatti himte dallaalachi ganama sana na waame maal naan jedhe beektu borontumaa sana asirii irratti na waame kottu taa'e naan jedhee nuuf hin jedheen barachumaan barii irratti rakkoon qabu kottuun sodaatiin naamin naan jedhe achumaan maanneenna durbummaa qabdaatti dhugaatti naan jennaan itisini fufa qoya bu mudan dubbatti mudan jara itisini fufa shi bartutu full of like godhan barbaadna itti non fufin barbaan bisni gale asirratti maan badi beekta
Isiin ijoolleen dhiiraa dabarsaa jettee kaate viidiyoo kana jechaadha. Ani immoo ijoolleen durbaan dhaggeeffatiin gurra keessan qabadhaa paartii kana jechaadha. Ijoolleen durbaa yeroo fuudhuu jettan yeroo tokko gochuu jettan durbummaa qabdaa jettanii hin gaafattinaa. Dura ergasii jaalallee qabdaa kanaan dura jaalallee qabda turtee jedhaa gaafadha. Akkam wanti kutaa tokko keessa taa'u ijoollee torba waan akkasiitii eenyuun amanama yeroo kana amma eenyuun amanama laalaa dhageessanii tumti ijoolleen dhiiraa jaalallee qabda yoo durbummaa qabdaa jettanii gaafa isinitti himtu isinii galee kanaaf jaalallee qabdaa kanaan dura qaba jennaan salaamu alaikum karaa gabu'aa isinii galee baaliifuu akkasii amma banachuu dandeessi gurra keessan jalli dubartoota dhokattii dhaggeeffataa turte miti hin danda'amtu ati. Gara biraatiin immoo viidiyoodhuma kaleessa isiniif hojjedhe irratti jechaadha. Gatee badee jechuu dhageessaniitu miti. Gatee badee waan jedhamu dhageessaniitu miti. Roozan katii riisa bakka baati. Birrii yeneen naati yeneen baate. Siin jechaan jiru obboleettitiyya. Birriidhaan jira. Birri noo yetarraa yaለው እንጂ አንቺን አይደለም የአንቺ ፍቅር የለም ልጁ ፍቅር ቢኖርሽ ኖሮ ማለት ነው እዚህ ትቶሽ አይሄድም። ምን አይነት ተሰረቂት ትነፋለች እንዴ ደግሞ እዚህ ላይ መጠሻት ትለቃቀሽ ዲያስፖራ አችመት ዲያስፖራ አይሩማ አስቲ ምስኪን መከሳፉሉ ፈዲኒ ሳቁጣም ተጥሎ ጠፋ እንኳን ጠፋ ደግ ያረከው እንደም ግን ልጅቷ እርምጃ እንወስዳለን አንተ ላይ ልጅቷ አንድ ነገር ከሆነች ማለት ነው እርምጃ ረፍረን ማንም ይሁን ምንም ይሁን ጆለተኛው ጉዴ ኸረ ብራዴ ምንድነው isnammo diasporan malaqa acha akka dhiirti Itoophiyaa isin takkamamtu wallalna biyya feete jiraadhu suudii jiraadhu Ameerikaa jiraadhu malaqa gaafa argate immoo xiloosh indamee dindaattirsh anqoo yakatiir akka isin seenaa gadi hin baafne du'aan tuutaa itti gootee najjeeftu duuta itti heddiifta akkas godhuu irra si wayii. Akkuma dhageessan namoonni hedduu wal lolanii waan argedhamee viidiyoon dhiyeeffamaa jira jechaadha laalaa. Oduu baay'ee gaddisiisaa kanaan dura akkuma suuraa kanarraa argitanitti Roozaaf Kadirii ji'oota muraasa dura wal fuudhanii akka turan beekamaadha. Egaa wal fuudhanii motuu jiranii namoonni jechoota baay'eetti daddarbachaa akka turanillee namoonni baay'een keessanii sooshaal miidiyaa irratti beektu. Egaa guyyaa irraa kunoo Kadirii mana ishee konkolaataas qabeenya ishee danuu harkaa fudhachuudhaan akkasuma qabeenya Egaa namoonni hedduunis akkasitti dhiyeessaa jiru jechaadha. Garuu jarri kun guyyaa kaleessarraan viidiyoo waliin gadhiisanii turan jechaadha. Kana malees immoo gara tiiktookiitiin immoo akkas walii wajjin laayivii irratti haasa'aa turan jechaadha. Ajaa'ibee hedduun ammas ni tuffadhe akka mataa kiyyatte. Negoo barbaadu jiraati. Amma viidiyoo roozaallee ni jira waan ta'eef jechuun ergixeenyaa kan masirrisanii tamurrillee nu seentu kanullee qabbanisitu. Appelis ada nu bahasa, gitu perangkit aku ada tiada memo, Roza boleh lagi aku sobat. Perangkit apa lagi? Dabbal. Amma barbal ini beta. Wani hundi deme bergara gale. Aku sab goyeti lulate, amma karma yir fune jara. Nukas fune jara kamana sar. Perangkit singgodu terreyonnya senama kabar. Garu nuti akka isin amman kan hawaasa hubachiisu jirtan sanitti nuti hawaasa waan sobaan hubachiisuun barbaannu. Viidiyoon keenya yoo seentee laaltee jiraatte tiktaakeroota misin. Saame kete akka positame lali. Keenya saame kete akka positame. Andale kana door kana so amma mana dawwalanii sheerna godhanii teena gidee lalu ajaa'iba natte. Viidiyoon nuti amma saa muraasa godhanii. Walumaa galattu Aadde Roozaa fi Obbo Hajiriin wal dhabdeen wal loluun addaan deemuun hin jiru. Isa jira isa kun taa'u jira isa jira. Atu barammaa hool bira jiru. Egaa akkuma dhageessan akkasitti laayivii irra waliin ta'aa jiranii garuu warri kun wajjin itti fufuutanii yaaddu moo Kaalid moo maal jedhamu warra lammaffaa fuudhi jettaanii. Maaliif hin deessuuf natti fakkaata isin da'uu dhiifteetti inni immoo ilmoo barbaachisa. Warra lammaffaa fuudhi jettaanii moo amma maa hin rakkinne amma gurbaan kun koo ammas gatee baduun isaan oolu nama shakkisiisa. Sheer godhu mucaa fattaara sadis sheerraa godhe. Mucaa maasoo jiru saniif sheer godhe. Maarree kajaarsanoo eenyu maqaasaa? Akkasitti maraataa turte jechaadha qaalitti intalli Kaalid warri Kaalid sinii galee maaliifuu waliin lollee akka ajandaa ta'ee ture jechaadha. Gara biraatiin immoo Fatiyaan intarvii godhamtee waan tokko dubbattee jirti. Fatii nama meeqarraa jaalalli si qabee garuu? Ila jaalalli jira miti jaalalli jira. Ijumaan kiraashii isa jedhan beektaa?
Kiraashiin isa si gaafadha. Mee kiraashiin miiruma qaashanii jira. Dhugaan nama hedduurraa nan qabu. Maaliif seetee nama tokko yoon jaalladheedhaan hanga fedhu maal ta'u natti mul'atu nama sana malee jechuudha. Na kara jaalalaatiin nama lama jechuudha. Nama lama. Tokko beeka garuu tokko hin beeku. Tokko eenyu beektamee? Eenyu tokko? Tokko suma saaf jettee barakina hin beeka. Dhugee tokko immoo? Tokko maqaa namaan kaasa. Chaachaa. Yaa Chaachaan biraandiidha. Maqaan amma erga siyaas Chaachaa sifaana kaa. Xiqqoo inni kun Chaachaan jechuun. Chaachaa situ jedhama naannoo dhufee giiftii sii kennu. Chaachaa guddicha immoo haayihool Dr. Haasoo jedhama leebilii 40 takka hin beektuuni. Yoo laaltee ni beektaa. Isaan beekan. Wanni leebala cimaa qaba wanti isaa deemeera baay'ee giftara wanni. Akaawuntii hedduu qaba. Dhufee jennaan piroofaayilii hin qabu ati garuu Chaachaa maqaa masoositu moggaasee fi. Ofiif moggaafatee. Dura gisee dhufaana bira dhufee boodarra bakka nama hunda sappoorti godha. Namni inni sappoorti hin goone hin jiru. Even aanallee sappoorti godha. Chaachaa umriin kee haadha. Really? Nama baay'ee isa sanaanan beekan already. Chaachaa isaa jettuun Dr. Haasoo Asuudha. Ijoollee dhugaan siin jedha. Nama gandaan nama hin qoon nama bakka Oromoo ta'uu kee qofatti boonee. Nama ta'eeti. Si gargaaru sappoorti si godhu. Sirriishan beekaanii. Isarraas jaalalli si qabe moo? Akkam seeti? Moo itti si hamatan? Inni maal itti hamatanii? Jaalaluma. Mana koo dhufuu eegale. Makiinaa diimtuu faanaa kennaa sappoorti na godha beektaa? Kazaan bakka sagaleen isaa namatti tola. Sagalee bareeda. Amma konfiuus na godha jiru. Sagalee isaarra jaalalli si qabe moo giiftii isaarra jaalalli si qabe? Duraan si hime. Duraan giiftii isaa tujjaara jedheetan itti dhiyaadhe. Kun yoo na fuudhees bakka manaa darbeen jedheen. Bara of fuulduran jiraachuu eegalee. Kazaan achiin itti dhiyaadhee bakka sagalee isaa dhagee walitti dhiyaa gastii koo dhufuu eegale. Guyyaa takka daffareen bilbila isaa gaafadhan jedheen. Achiin innis na hordofa beektaa duraan na sodaata. Fatiyaan maraattuudhaan nama arrabsiteennaan sodaata na bira tara. Na laaluu eegale nama laalanne jecha namaatiin hin deemu. Nama laalee natti dhiyaate. Achiin deemiin Haasoo koo lakkoofsa keenyaa ergin jedheen. Gooshaa matti deemte. Xiqqoo bobboonee na ergee. Telegiraamiidhaan wal agarree yeroo haasa'uu eegalluu nama akkamii seete. Baqa waanuma ummaan kiyya qabrii keessaa baate natti fakkaate. Faamilii hedduun qaba beekadhu. Garuu immoo faamiliin koo biiziidha yeroo hunda yaanii saanu ka'a. Inni baqaas guyyuun haasa'uu eegale. Egaa giiftii sana dhiisee kara kamittiin ce'e. Gara baqa nama gaarii jechoonni isaa akkatti haasa'u sagaleen isaa immoo nama ajjeesa kaadhis. Politikaa yoo haasa'e ajjeesne malee dhaga'ee beeka sagaleen isaa. Ana na ajjeeseera achi. Laaleetan atuma haasofnu dhugaa ni haasofnaa dhufnee jaalala barsiisna. Jaalalaa fi miira isaan na barsiise. Duraan zim jedheen nama jaalalan si'a miira kana. Diibii jaalalli maal akka ta'e bartee? Maal akka ta'e jaalalti maal akka ta'e isarraan baradhe. Miirriiniif jaalalti addaa mitiin jedhan adda'edha. Atuman diduu na barsiifate. Waa hedduu na barsiise. Hiriyaa wajjin jiraachuu hin danda'u yaani hin beekuwan. Zim jedheen jiraadha jireenya kana hin beekuwan. Si galee? Waa hedduu na barsiifatee waa hedduun na bira dhaabbate. Si galee? Ilmi namaa maallaqa qofaa miti beekadhu. Maallaqa qofaatu hin ta'in jira jechuunsaa bilbila naa kaasuusaa. Akkasii gaafatiyaan intarviiyuu godhamtee akkasitti kunoo
jaalalachaa chaama argisiniif ibsitee ta'ee yaada maalifu isinitti dheeressu viidiyoo laaf qabadee kana fakkaata isinitti ture isin barsiisin gammachiisee yaada ergi isin komentii irratti naaf barreessuun dagatina yoo viidiyoon ajandaan jiraate immoo na erguun dagatina akka viidiyoo kabiraatti walitti deebinutti Orooshaw